Guyyaan har'aa Diiseembarii 26 bara 2025 akka lakkoofsa faranjootattidha. Egaa guyyaa har'aas odeeffannoo sharafa maallaqaa karaa gabaa gurraachaa akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee baankii kamii kan jedhu viidiyoo kana keessatti qabadhee isiniif dhiyaadheen jira. Nagaan Waaqayyoo hunduma keessaniif haa baay'atu. Kabajamoo jaallatamoo hordoftoota chaanalii kana baga nagaadhaan gara chaanalii kanaatti dhuftanii obboloonni chaanalii kanaaf haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan maatii naaf taatanii kallattii hundumaan na jajjabeessaa kan jirtan guddaa galatoomaan isiniin jedha. Egaa guyyaa har'aa sharafni maallaqaa hin dabale moo hin qannase moo kan jedhu waliin ilaalla. Otoo odeeffannoo sharafa maallaqaatti hin darbiin dura gaaffii tokkoon deebisa. Gaaffichis akkas jedha. Karaa gabaa gurraachaa birrii yoo erganne oolmaa sharafaan ala wanti baankiin kutu jira jettee obboleettiin na gaafatte. Oolmaa sharafaan ala namni siif sharafu suni kallattiidhaan amma siin jedheen baankii siif gasheera taanaan buukiirra siif gasheera taanaan incitu jechuudha obboleetti kiyya. Yoo daldala numtinni siif ergu irraa kutee siif ergeen ala baankii gaheera taanaan incitu siin jedha obboleetti kiyya. Na hubatteetta dheetanii yaada. Asumaan immoo obbolaanii Joordaan jirtan akkasumas Beeruu jirtanii doolaarri isiniif kaffalamu doolaara Ameerikaa yeroon jedhu isaan herreeggadha. Kan Beeruutis akkasumas Joordaan Ameerikaa doolaaratu isiniif kaffalama waan ta'eef Ameerikaa doolaara yeroon jedhu isaan herreeggadhaan isiniin jedha obbolaa kiyya. Fakkeenyaaf Kaanaadaa doolaarri hin jira. Awustiraaliyaa doolaarri hin jira. Isaan otoo hin taane Ameerikaa doolaaraan herreeggadhaan isiniin jedha. Egaa gamanumaanii gara odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadheetti wal wajjin haa dabarru. Tokkoffaa irratti kan argannu paawundisterniidha. Paawundisterniin tokko 251 tuqaa saantiba 66 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin paawundisternii tokko 205 tuqaa saantiba 11 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin paawundisternii tokko 204 tuqaa saantiba 21 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa paawundisternii tokko 198 tuqaa saantiba 38 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Ameerikaadha. Ameerikaa doolaarri tokko 186 tuqaa saantiba 30 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Ameerikaa doolaara tokko 152 tuqaa saantiba 65 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankiin Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 63 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Ameerikaa doolaara tokko 151 tuqaa saantiba 60 sharafaa ooleetiin jira. Ti'aanuu Yuuroodha. Yuuroon tokko 219 tuqaa saantiba 43 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Yuuroo tokko 198 tuqaa saantiba 79 sharafaa ooleetiin jira. Awaash baankii Yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 48 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Yuuroo tokko 176 tuqaa saantiba 50 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Kaanaadaadha. Kaanaadaa doolaarri tokko 136 tuqaa saantiba 11 sharafamaa ooleetiin jira karaa gabaa gurraacha. Akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Amaaraa baankiidha. Amaaraa baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 110 tuqaa saantiba 66 sharafaa ooleetiin jira.
Awaash baankiin Kaanaadaa doolaara tokko 108.71 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Kaanaadaa doolaara tokko 107.57 sharafaa ooleetiin jira. Itti aanu Kuweetidha. Kuweet diinaarri tokko 606.47 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Oromiyaa baankiidha. Oromiyaa baankii Kuweet diinaara tokko 496.88 sharafaa ooleetiin jira. Amaaraa baankii Kuweet diinaara tokko 497.25 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Kuweet diinaara tokko 484.60 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Saudiidha. Saudii riyaalli tokko 49.68 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Saudii riyaala tokko 43.00 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Saudii riyaala tokko 40.40 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Dubaayiidha. Dubaay diraamni tokko 50.73 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha akkasumas karaa baankiin gatii olaanaatiin sharafaa oolee Awaash baankiidha. Awaash baankiin Dubaay diraamii tokko 43.94 sharafaa ooleetiin jira. Baankiin daldala Itiyoophiyaa Dubaay diraamii tokko 41.21 sharafaa ooleetiin jira. Inni itti aanu Bahaariinidha. Bahaariin diinaarri tokko 493.88 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Oomaanidha. Oomaan riyaalli tokko 434.53 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Joordaanidha. Joordaan diinaarri tokko 262.76 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Kaataridha. Kaatar riyaalli tokko 49.80 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Israa'elidha. Israa'el sheqel tokko 58.19 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha inni itti aanu Indihaadha. Indihaa ruuppiin tokko 2.08 sharafamaa ooleetiin jira. Karaa gabaa gurraacha odeeffannoo sharafa maallaqaa guyyaa har'aatiif qabadhee isiniif dhiyaadhe kana fakkaata. Yaadaa fi gaaffii qabdan koomentii irratti naaf barreessa. Qophiin kun yoo isinitti tole laayikii godhaa, hiriyoottan keessaniif fayyada jettanii yoo yaaddan sheerii godhaa fi amma xumura qophii kanaatti nu wajjin waan turtaniif guddaa galatoomaa. Qophii biraatiin nagaa walitti deebinutti nagaa keessa tura.